bar an wayita si argu wayita si waliin oolu lafti dukkanni kun baay'ee natti faa bar. Ati dhugaa nan jaalattu na sobda nan jaalattu dhugaa. Akkam maaliif sin jaaladhu? Nan baana Hin jaalattu siyaa maan jechuun bilbila hakke keessa hojjetti maan bilbila hakke keessa gooti. Yoo isi feeti si waliin teettoo. Amdiyaan Mana tam sobdaa mana sobdaa. amdiyaan tam Ati dhugaa tasaayiba nan teetti sin. jaalattu asaayiba tiyya. Waan an si gaafadhu Yoo amdiyaa isi feeti si waliin teettoo. Akkas waan hin taane naasayin onnee nam miidhina malee amdiyaan eengadda ati No, no, jechuudha. no. Mana saahiba teetisan gaafa deemuuf taatan bilbilli kiyya kaardii hin qabu naa bilbilii jettee ufumaa bilbilteen lakkoofsa isiillee seef keessa goote. Oo onana. Onana ammaan natu seef godhe amni isiyyuu hin beeku maal taate? Amma san qaabadde Maal qaabatta ammaa tana maal qaabatta? balleessan tiyya dhiifam naa godhu. Maal na shakkita ati yeroo baay'ee na Balleessan shakkita. tiyya dhiifam naa godhu. Homaallee miti garuu waan si jaaladhuuf dhiifama inuma si godha garuu ammoo yeroo baay'ee na shakkin kaate maal taate? Sin shakkuu. Na shakkuu hin qabdu jaalala dhugaa si qaba 100% si jaalladha. Alleen akkasuma si jaaladha. Yoo na jaalatte na shakkuu hin qabdu kaa na amani bakka akkuma na jaalattu san na amanuu qabda sii galee. An guddaa si jaaladha. Dhugaa silaa waa wayii siif kennuuf ture amma eegati nama Naumaa fachiifte siif kenna kennu. naumaa kenna. Adiifama naa goddeeni. Naa kennitoo naumaa kenna. Ishi fuulaan garas laalii jedhe. Wallaahi eegirre. Ayyee. Waan naa kennitiyoo. Sii kennaa hin ariifatin. E dey smoke igbo. Yoo gammaddee Akka malee gammadee. dhugaa waan waan kanaa ol illee siif kennaa. Galatoomii. God have Kanarra mercy upon bareedaa illee us. siif kennaa. Guddoo si Kanaaf ati jaaladha. ammaa achi jechuudha na amanuu qabda. Akka malee si amina. Na amanuu qabda dhugaan si jaaladha waan ta'eef Alleen na dhugaa si amanuu jaaladha. na amanuu qabda. Siin galee garuu ammoo guyyaa cufa nan shakkina. Abbuduun kiyya yoo beel qabu. Sila si hoteeli na geessite piiza nyaachuu fedhe. Kom diqqahaan. Piizaa hagam xiqqaa? 2000. Sila. 2000. Hayyee rakkoo hin qabu iyyuu rakkoo hin qabu. Ani illee hin beeka yoo Si agarre bita. waan cufnaatu jira. Obsuna. Piizaa si bita. Akkam abbo? Oo nagaa Dansuma Obsuna. Nagaa. Eessa baate? Jirta Akkam? habibi. Ah Dansuma habibi kiyya. qaalii nama akkam Dansuma. jirta? Akkam? Fayyuma akkas xiqqoo Maal irra duuba yaa salaama. Waan rakkoo qabu. Suutumaan akkas wanna godha. Ma waa waa warra waa irraa kutadhee fudhaa. Duuba. Garuu akkam garuu ati laal waan an siin jedhu Hayyee. akkam mee Nagumaa meet. Jiruun kee Akkam dansuma. bareeda. Maal sitti jame naguma dhugaa. Maal Waan natti guddoo takka sitti jameeti akka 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 jabaa tokko hajaan takka na qabde Aha. 10,000 takka mee naa kenni. 10,000. Isin sirraa fudhee eegadhu. Duuba waan itti jamellee sitti maaree akkana nafaana baatee yoo na dubbiste. Okay, mee ishee akkana deemneetiin ni goona. 10,000 rakkoo hin qabu 10,000 jechuun 10,000. No, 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 no. Sanii ol illee sii kenna bro maal taate? Xiqqaadha. Nama kanaan haasa'ee waan inni barbaade waliin Duuba haja jabduu takka na qabe haja jabduu takka akka. maal taate? Haja jabduu takka 10,000 qofa dafinaa ba'a. Abboo 10,000 miti jedhe. Shilingiin 10 shilingiin 10 kiisii nan jirtu sii galee 10,000 jetta an beektaa God have beekaatiin mercy sanii ol upon illee si us. gargaara yaara malee shilingiin takka kiisii nan jirtu biroo laal waan nyaataa naa bitii naan jennaan waan waan jedhuun wallaalee hayyee tole tole jedhaa ta'ee hollachuu jira shilingiin takka na bira hin jirtu soo ati waan an gootu waa takka waan ati gootu beektaa piliis wallaahi na salphisin jedhe akkuma nama si gargaaree galatoon jedhaa na biraa deemi ishii. Ati duuba saaksima bichaan na guuttamu yeroo na si hajam tan tan fiigee si bira dhufe hanga nam nam qabu jedhee si qabaa fiigee si bira dhufe. Akkasuma kabbuutii nan karaa kariin nu dhageetti jedhi intalti akkuma bakka nama wanni siin jedheetitti na gargaare. An duuba saaksii kee kana yaa dadhabe amma duuba ani intalarra siin salphisu beeki an duuba intalarra siin salphisu garuu ani waa jetti kana hima jedha. Akkas bakka rakkoon qabu. Ayyee saayib kiyya galatoome maal akka gootu Ah, beektaa galatu, eh. nambuma kiyya kas firjoo nambuma kiyya ka an fayyadan qooli bilbiluun isarratti naa galche. Empeesaan sii dabarsa. Kanaaf fiigee beeku. Rakkoon qabu abboo. Si qabaachaa ammoo baay'ee Kuma kuma 10,000 miti sanii ol illee sii deem rakkoon qabu. Abshir abshir No, no, no. abshir abshir abshir. Ayyee bareeddu nagaan nu tura. Eeshi gisee gaarii qabaadha. Konkaan fayyaa qaba bareeddu jedha. Mucaa kana maallaqa 10,000 na gaafataa beektaa? Dheengaddallee torbaan darbe jechuudha. Gara 80,000tti kennee naan deebi'e. No, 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 no. 80,000. Duuba maal godharee nama waa nama dhooggachuu hin danda'u yoo namni na gaafate ittuma kenna. Horiillee rabbiin nuu kenne beektaa? Dhuga dhuga dhuga. Eega rabbi bakka taajira na godhe. Birrii sun muummee hin qabdu. Eega rabbiin addunyaa naa kenne mee maal godhuufi maal godhuufi nama dhoogadharee nama qarqaaruu qabnaa beektaa? Siillee waan ati feete sii tolcha. Atamma waan gootu beektaa? Hoteela deemee teekawee sii fidee dhufa. Maaliif jennaani? Hoteela dhaggeeffadhu. Nu waliin mayyaa. Silaa osoo waliin deemne natti tola garuu ammoo namni faamilii yoo nu argite xiqqoo tokko nurraa dubbatanii haga bakka wal ni kaayedhannee wal fuunuu xiqqoo dhodhokataatuma jiraannaa. Teekawee sii fidee dhufa. Asuman na eegi. Bikka kiyya abaaboo kana dhungataa na eegi. Sii galee ishee dhungadhu kaamee ammaa yeroo tokko si ilaala. Yes. Asuman na eegi. Akkamati? Maaliyaa kan fakkaate? Fayya. Nageenyi badhaadha. Badhaadhaan boqe. Jajjabaata. Jajjaba galata rabbi. Kunis yaade iddoo kana. Xiqqoo bootaa jijjiiradhe. Hoteela biraa nami kenne tokko banate. Amma xiqqoo achi dedeema jennaani. Ballee nama fakkeetii miti bitaa narra fatu malee. Sirra abbaan. Sirra abbaan beekani. Fayyu baay'ee. Fayya akkamati? Dacha. Kun mana jannar maasi maasi. Wanni na jajadhu. Maal naaf hidhaa maalitti jira? Chapaatiin jirti, ruusiin jirti, buddeenni jira, waan minkii jira. Ati maal feetan maal si fida? Chapaatiin jirti? Chapaatiin hin jirti. Maara bweenoo. Chapaatiin maara waliin. Hin jirti. Hin jirti. Naaf hidhaa beektayye. Dhiyeen kana yoo bakka kaan akkan deemu akka dasanarraan buutu. Maani sirra buuntu? Mana ficaanii yoo seenan guddoo ta'u. Awwasoo jedhu. Awwasoo jedhu hiddii kun cufna keessa ba'a. Awwasoo jedhu. Awwasoo jedhu. Hiddii kun cufna keessa ayyaadaaf. Ammoo ija maarawwa nyaadhaan hin beeka. Garaa naa dhiqee maa. Si calla. Si calla. Naaf hidhaa mana. Qorsi garaa maarawwe. Maarawwe. Qorsi garaa qaraisi. Guddoo guddoo na rakkisaa boyya. Naaf hidha. Come on. But I can't carry. I can afford you. Oh, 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 chapati. Beta pizza era ni, pizza era beta. Chapati le beta kan kunani. Aboya. Duba waan isi ani ni khani khani fayya. Assalamu alaikum. Mo khani nyaatu yo. Khani nyaatu. Assalamu alaikum. Ha. Nyaata sasi fide. Kasi. Got gotu. Assalamu alaikum. Waalaikum salam abbo. Abbo abbo nasiiba qaba argitee dilii qaba. Akkamati? Jirta. Nasiiba qabda. Guddoo nasiiba qaba. Kana nyaatu ofirra teettu kachi jedhee si dhufee. Akkasii miti. Na jaalattaa. Maali nyaatu? Abboya ani ni kan fayyadamu. Kan nyaadhu harka harka isaa dhiqan. Akkasuma inni nyaannure. Ishi sanoo. Adabadhu dhiisi sagalee tiyyaa dhiisi. Ajajadhu eessa dhiqan? Oh bakka ta'e dhiqatu nageessi. Abba kiyya wasi gaafadhu. Gurbaan kee gurraachi kaani haa kan nu as waliin dhumnu tokko si bira dhufa dhiyeen. Asuma namni waliin nyaata si nyaatan kaan. Hin dhufne niile. Eessa baate? Walumaan nama deebi'e. Walumaan nama deebi'e. Hin baata namni deebi'e. Namni deebi'e. Isaalee dubbisee si deebise. Warri sun. Isa hin qabnellee walumurra nyaanna. Bas akkas. Dhugaa isa hin qabnellee karaa asuma nyaanna. Ayyaa boya. Sawa sawa sawa. Waan waan darachu fenna danatti. Maan baaliyaa kee dura immoo. Abboya. Nyaatime? Duuba nyaata lafa deemiti maa? Asii fidee miti nyaata. Chappaa waliin eegee tura sii fide duuba maan ballee. Abboya nyaati jime. Anya alla sii fidee ni nyaata. Abboya na asoofsiiftee nyaata na bira fudhatan abboya wanni akkanama. Akka gata dhuftee miti harka sii dhiqe maan si godhu maan sirra maan balleessanii. Abbo kiyyaan beel qaba beessa dhibiin qabu. Duuba beessa qabaachuu baatte wanni beesse wanni waan beesseeti. Waan beesse. Abbo kiyya nyaata dhibiin naafidha abboya. Alla sii kenni nyaata nyaata dhibiin hin jiru. Gurbaa gurbaa. Hin jiru. Baay'ee nyaata dhibiin hin jiru deemu. Gurbaa. Gurbaa reefu kana abbo kiyya. Nyaata isaa fudhachuu dhabu inni fudhachuu dhabu nyaata akkasuma isa fudhate. Inni fudhachuu dhabu. Mucaan sun fudhachuu dhabu. Isa fudhate lakki nyaata inni fudhachuu dhabu. Foon hin baata isa. Abu kiyyaan eessa fuul beekaa waliin hin dhumne qofa dhufe. Abu kiyyaan qofa dhufe isa waliin. Dubbisee miti dhufe dubbise maaliin beekan namni isa waliin jirtan see? Maaliif godhani wallaahi qaqabuuti wallaahi bakki itti argin ijjeesse. Armuna ijjeesse. Nan beeku eegi. Abu kiyya xiqqoo xiqqoo tokko naa kan ijoo kaan nurreen argadhu. Abu kiyya yaa dhumate ati nam kiyya naan jette. Dhugaa yaa dhumatan hin jiran isaan sin jiran si kennaan hin jiran. Waan ani itti buusu laatu waan arrin ijjeessini yaa arguuti. Waan taane hin beektaa? Laayiniin masmarri akkana dhaabata. Saniif diqqoo isaan eeguuf ture beektaa? Saniif ture malee waan biraatiif hin beektaa. Kunoo nyaatu qaba. Akkuma piizaa waan kanaan piizaan beekamaa waan kanaan manaa dhuftu maa. Kun bar kan Zimbaabuwee hojjetame piizaa warra. Piizaa Zimbaabuweedhaan piizaan beeku na sobu jariifta. Naa nama sobu jariif. An piizaan beeku. Laakiin ammoo ishii dhugaa sitti himu. Piizaa waan kana. Dhugaa sitti hima ishii na dhageeffadhu kaa dhugaa sitti hima. Natti. Jechuun an beektaa yeroo an dhaqu dhumatee jira jedhe bikka harka duwwaa qabadhee si gaddeebi'u jedheetiin beeloftee jirta waan ta'eef nyaata kana qabadhee si dhufe piliis yoo. Mana sobdire Zimbaabuweettee mana sob. Dhiifama walumaa dhiifnaa. Zimbaabuweettee man mana sob. Ishii dhiifama kaan nu qaraa walii dhiifnaa miti anillee si dhiisee miti gaafa kan naa dhiisi nama waliin nyaadhu waan naan siin jedhe nyaadhu. Akkam garuuti dhiifama jechuun dhiifama na walii godhuun waan jiru beektamee kanuma nyaadhu bismillah. Nyaadhu kaa. Nyaadhu jira. Akkam garuu? Mala mi'aawa. Sagaleen akkam mi'ooftumaa? Bineensi nyaatu isa luututi. Isa luututi sagaleen isa luutee san ijjeessituuti. Ila sa ilaahee ammatti. Nyaata kee na dura hatte. Abburabbi. Ati nyaata kee hatte. Hattu. Hattu nyaata kee ma hatta. Nyaata bitadhe hin nyaadhaa gattaaye. Harki dhiqadhaa jennaan sagalee na dura fuudha. Si soba intala so'oo. Gurba kan garta. Nyaata nyaachuu jiru intala soba. Beeksisa qabu. Nyaata hannan naa dhuftani. Nyaata hannan kan ba'a. Na jaalatee isii jaalata. Akkasii miti. Hojjetan ammaas. Ani namba isii bilbila harka keessatti argee si gaafadhe. Mana sobda feena kan daraate na sobda. Naa namni sobda naa. Dhiifama dhiifama jedhu mukkun gubbatti dha. Gubbaa ollaan. Ijeessa ijeessa. Naa namni ijeesse si. Daana. Daana. Nyaata. Sirbo. Inni kun achi isanii lachuu isa sobe. Koot. Koot. Namni akka sobna akka nu lamaan hin inni. Maal siin jedhe? Jeefatu mucaa kun eegin gaafa nona. Maal siin jedhe? Waan kana musa Zimbaabuwee naan jedhe Zimbaabuwee dhufene. Zimbaabuwee dhufenedha. Zimbaabuween kamaani sagalee nyaachuu jiru na hatee na bira deeme ila sila si jaaladheedha. Nallee jaaladhaa si'eessi malee namni beekamu na hin bareedu. God have mercy upon us. Bita boruyyuu gaafadhe boruyyuu gaafadhe nambaan taate maan bilbilli isaa keessa hojjetti. Onana bita dhaatee gaaf kan namba keessa seefde akka laalsi jaaladhe kan cufnatti hin gadhuuf waan kan cuf. Nallee akkuma keessu na soba nafaan irra qabadhu. Dhugaa. Akkas naa si jaalad bareedu akka na soba. Sila si soba. Maqaa rabbi. Wallaahi. Ilaayi wanni ajabu. Sila si jaalladhu siin jedhe. Akkas na soba akkas na soba. Allahu akbar si dallansiisu wallaahi. Eega duma sanitti ma. Gua sanitti ma caqasa. Allahu akbar eega. Sagaleen tullee na seen tullu. Tani bina seekan. Dhagaa waan sanitti ma. Gurbaan kun akka nama namso. Ijoollee isa malee isa malee ijoollee sadi dhibii irraa taate. A'uudhu billah. Ammallee waan. Hojii akkas beekiyyuu maqaa isaallee hin dha'u. Ijoollee deemu cufa inni soba an birrii qaba. Sijuu ebeluun gatiitii qaba. Ana akkas naan jedhe. Waan inni. Mucaan jaala isa tokko gad dhufee birri kadhate. Onana birri 35 kenneefi ammuntan 10 hadhate. 60 hagamni sima qabe. 35,000? Enaan birri akkas geetta kam namaa hin 80 naan jedhu. 80,000? 80,000 enaan birri akkas geetta kam namaa hin Dhageeffadham waan saniitiin. Ayyee. 80,000 inni eersuun agartee natti kenneef. Natti gati xiqa. Namichi bakka dhabdu beessa qabdaa yoo Akka malee beessa qabani ani ofitti achi malee beessa ani ofitti dhagamooni. Akka malee beessa qabani. Irra dhabe bitta osoo harkaan laggagamtan xiqqoo irra dhabe. Irra dhabe bitta wasaan taatani. Laal ati ati maan naa kootti nettee nan kanaa si dhufu. Naan pizza jedheen pizza naan na sobee sagalee Zimbabwe naan jedhe Zimbabwe. Amboon isa taatan. Shopping yaa takka. God have mercy upon us. Jesi. Na shopping isi geessi. Nageessanii. Sila si geessi. Xiqqoo mee mataa mataa. Isi lakkisi isi lakkisi nuas. Nafsi walii yaa nuas. Abbaa yoo yoo ta'e akka ta'e nu cufa nu tuchu. Ati beeni isaa dhaaf. Taate akkasitti. Ati na feetayyuu? Ati illee. Laallee sife. Dhowwan ati illee na dhowwan ati illee na dhowwan. Kiyya kiyya. Eegam eegam ati na feeta? Asife. Ati na feeta? Waltu bu'a. Dura haqeetillee si fuudhaaf. Waltu bu'a. Ati illee dhowwan. Naa didee akkam ta'u fedhe. I love money sijawahi penda mwanaume. Anataka besi hin jaalanne. Jaarsi kun kiyya intala. Jaarsi nagaa dhufe qara. Na waliin dhufteen. Nimekataa. Na didee. Akkam No, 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 no. Ana